అక్కం పుల్తాను maqaan kiyya mutukku ailee njaama godina shawaa ba'aatti aanaa dugdaa ganda baqalee girisaa ogeessa saayinsii biqiltuuti amma kan argamnu maasaa obbo Abbuu keessatti isaan qonnaan bulaa adda duree keenya mee obbo Abbuu isin of nu ibsaa daawwattoota keenyaaf. Maqaan koo Abbuu Gadaan jedhama. Gandi baqalee girrisaa. Hojiin koo immoo qotee bulaadha. Baay'ee bareeda obbo Abbuu. Mee seenaa lafa kanaa dura nutti himuu dandeessu? Maasaa warreen gaddaa fosolii haadhaafne. Fosolii haadhaanis yaa'u akka buluqqeetitti waan laalamuuf baay'ees lafarra waan hin turreef lafa xiqqoo hin gabbisa. Madaabaraallee xaa'oo akkasumas baay'ee waan nu barbaachifneef isa kana waan baran. Amma immoo egaa isaan gabbifnee lafa bayyanachiifneen boqqoolloo dhaabu turre jira. Jennee boqqoolloo kanammoo dhaabuu dandeenya. Baay'ee gaarii obbo Abbuu laa'u lafa keessan bal'een gaddaa fosoliyaa facaaftanii fosoliyaan immoo akka lafa gabbisu baruun keessanuu baay'ee gaarii amma immoo 45-40 jidduu jiru kanatti xaa'oo kennaafii jirtu. Mee xaa'oo kana akkaataa kamiin kennaa jirtu? Xaa'oo kana immoo kennuuf maal maaltu isin barbaachisa? Maal qabattanii maasaa kanarratti dhiyaattan? Yuuriyaa kutkatoo lammataati irratti. Jaambas qopheeffannee maatis qopheeffannee yuuriyaa hafesan akkaataa inni hin banneen qorkii kanaan addaaf fageenya isaa yookaan immoo boqqoolloo irraa hundee boqqoolloo irraa saantii bashannee gara fagoonee kutkaatu'aan biyyee xuufna. Biyyee xuufna immoo akka malees akka hin baay'inne akka malees akka hin xinnaannetti laallee raawwannee seeran itti xuufna. Zim jennee yoo bu'ee keessatti gannaqne yaa'u akka boqqoolloo irraa fagaatee boqqoolloon immoo madaabaraa yookaan aduun argatin. Meedarratti akka nafnee fi kanaaf akkanatti kan fayyadamaa jiru. Yuuriyaa kan ogguu dabaltan maatii keessan hirmaachiftanii meeshaa ittiin shoggoltan qopheeffattanii yuuriyaa keessan akkasuma qorkii kennuufii qabdanii san qopheeffattanii asitti argamtanii jirtu. Mee haala kamiin kennaa jirtu lafarratti nu agarsiisuu dandeessu? Isin agarsiisuu hin dandeenya akkaataa itti kenninuufi amma ijoollee kotkottu duuba deemne. Namni tokko immoo duuba deeme akkaataa biyyee irratti dachaasuu danda'an isin agarsiisuu hin dandeenya. Kootta. Kanaaf amma yoo yuuriyaa kenninu yuuriyaa yeroo lammataatiif kennu tokko sadaffaa irraa kan hafe san ogaa kenninuuf namni kun akkanatti biyyee isaa kotkota. Isaa waan dura deemuuf biyyee o'aa kanarratti immoo saantimeetira 5 eegnee qorkiidhaan lafa buufna jechaadha. Hoggaa lafa buufnu yaa'u hojiillee xiqqoo hin ulfaata. Ulfaata jedhanii immoo yaadamuun barbaachisu. Kanaaf kanaama sitti mul'isuu dandeenya yaa'u namni kun dura kotkotaa jira. Egaa namni kun dura o'isee biraa deeme maasaa kotkaatuun o'e kanarratti gimmitiidhaan. Saantimeetira 5 irraa fagaannee akkanatti kan buusnu. Saantimeetira 5 irraa fagaannee raawwannee. Biqiltuu irraa saantimeetira 5. Hoo itti dhiyaate maal ta'a jettanii 5 irraa fageessitu? Asirratti hoo itti dhiyaate yuuriyaan kun hiddaaf hin tolu. Boqqoolloo hin gubaa. Gizee daa'imman kennitullee bira jettee gorsitee akkanatti kennaadha. Saantimeetira 5 irraa fagaadha gimmitiidhaan. Gadi fageenya isaatiillee. Saantimeetira 5-7 irraa fagaadha jettee itti himteeti. Hookan ofii kennu hookan daa'imman illee hoggaa ijoollee kennitu bira jettee itti himuun kanaaf barbaachisaa jechaadha. Hidda san bira geeraate nyaata hin tajaajilu boqqoolloodhaaf. Kanaaf of eeggannoodhaan kennuu kan barbaachisuuf kanaafi hin guba. Tokkoffaa immoo daa'ima yoo ta'e baay'ee guba. Yoo guddaa ta'e illee xiqqoo dandamata. Yoo daa'ima ta'e immoo baay'ee guba waan ta'eef irraa fageessuun dirqama. Kanaaf akkaataa kanaan bakka kan itti kenninu. Biyyee akkaataa kanaan irra deebifnu akkaataa amma isinitti mul'ataa jiru kanaan. Kanaaf yaa'u. Amma asiin gaafa asiin kennaa deemtan boqqoolloo kana immoo gamanaan kennitu akka kamiin kennaa deemtu? Inni gara lachii immoo ogaa kennine boqqoolloo leemoo fayyada garuu seerri kan jedhu amma boqqoolloo kana yeroo bishaan obaafnu garri kun dugda isaa waan jedhamuuf garri garaa kana waan ta'eef immoo gara bishaan argachuu malee argachuu qaba madaabaraas yuuriyaas ta'ee daappis ta'ee gara kanaan argachuu qaba gara kanaan. Suni garasiin argate kun immoo amma gamanaan argachuu qaba.
Akatani tao tike najul ten akatani tide bisten baka hali sinoja tanundu ba ena matitola mea tao tiyama harama tao kana ken najul bu an tao kana mali e tani ya dumia ma masaka naf bukolo kana naf malfa ya de tani ya dani tikan ken nafi yilten ega bu an sa ni ama tao kana kan ken nufi tao mali kan ken tufi ada fagesite kan fach aftu fi walit yeste kan fach aftu kitan tao bifa sa kana le gurache se kan barechu tao kana o a tao kana da barata ni mo yuria ken kenu fiyo batemo hiro takature hindi bata kan durazo ne romni tiba ate jinnan di e di mata hinka kallata hagas ma kan mo challa se kenu dando kanaf ma da sabar bakisu hunde ken tefi wan barbad ra argata kanaf o misha kenya nu da balai o misha da balata argachu yuria kenu dikam baye na matolo bo abu me amma akabare da tide majiltu yuriya kan yo kenitan kenail to fe gannon gochu qabdan mo male yuriya o kenitan eh yuriya kan o ga kenin mo fe gannone no godo no rajiru to ko farati yero adu biye go gerat kenone barbachisu male fe ni yuriya ni o qelle sa wande mo ti da ti ko im barbada qabana sim barbada akuma do te gonen ruba en turu biye da chaso kelle san wa mbadof kana le fe gonno gonno yira yero moro akamale ro bo sota hammanu barbadu gadi wala fajala da barsuf faida ba kolu adunun kenin la fajala senu hindan da wan tef isalle u fe gonno godo nura jira in kenin fo gasan kan hunda e gecho sada farate simmo bo kolu yuria ke nefisim je ne u gashala shalle gindan gar barbadu de bisa bukolo le kese ke san caccaba hiddi bukolo san cecceta kolo ote sai sun barbacisu kunille yawo barata me jira amma le kana femu akabaratu de gersen ke nafi kanarat kan hunda ufe genno dan ken tefi u gayette yurian faida raola hali dem adem sa ke sani undu ba elmat tola yuria adu ke so kenine akumi sinjetan hu kanu jala bada tani yomo roba ke sa kenine hamma jirusan hidda gadda baset gadilici sisa kanaf waqti ni keninu simo ganama fi galgalo du tayba e bareda shilshalo mo halli shilshalo sinjata na kuma sinjata namma qotiona da caccaf siti namni adda caccaf sa gindana da caccaf sa hidda bikiltu kana kukuta de ma shilshalo kanafu akan barbaci finetti ibsun kai san ba e namat tola me haluma isin amma adem sa isin de ma yil tankanan qonnan bulan kenya package gutu ta kamiti fayadamu qabaye tani qonnan bula kenya fi ibsu dande so kan go su dande ega anese wannene qonnan bula kenya amsa dabar su barbadu qonnan bulan hundum tuyu package kana barate package gutu itfayadame qonna sa hundum ratu odu wande to ko jalaane hinafin akka itfayadamu damsa dabar su fin barbada obba buba ega la toma هذا نفان اولو ان على يوريان تكن منو كنتني يرو في همنا كيفن الفانو غوتني نفان امنا ترو كيفنف با اي غلطوما او قلنا امبولا براتي سكن متي اكب سادم تنجنا نوزي فين دوكا جرا با اي جبا دا الفاطا با اي غلطوما سنس جبا دا دا نوزي جرا دا سنس جرا دا سنس كوتا كاجو لغر هوجي ادي من ماما كوتا
Kara hoji kenya titi dachana. Kurma beva u, rada u, siwe yu mana u me apa u. Kurma beva u, rada u, siwe yu mana u me apa u. Kurma beva u, rada u, siwe yu mana u me ayau. Kurma beva u, rada u.